kabajamtoota hordoftootaaf daawwattoota TV Mo'a kanneen bakka garaagaraa teessanii karaa foddaa TV Mo'a akkasumas ammoo karaa marsaalee miidiyaa hawaasaa keenyaatiin nu daawwachaa jirtan nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu. Akkuma beekamu egaa dhaabbatni televizyiinii Mo'a guyyoota sadan darbanii fi godina Qeellamma Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessatti dargaggootaaf akkasumas daldaltootaaf leenjii bal'aadha kan inni kennaa ture. Egaa leenjii kana gaafa hagayyaa sadii daldaltootaaf hagayyaa afuriif shan ammoo waaree sadiin dargaggootaafidha leenjiin kan kennamaatii ture. Dargaggoonni immoo maal jedhu leenjii baratan kanarraa hagam buufatanii dursa jedhu yaada isaanii dubbisuudhaan isin biraan geenya. Haga xumuraatti nu faana bu'aa. Ammeeroo lammii isin faana turtii nan taasisa. Walaabarru maqaa kee eessarraa dhufte? Tole, maqaan koo Barsiisaa Amaanu'eel Awwaqeen jedhama. Kan inni bakki itti dhaladde bakkuma kanadha. Godina Qeellamma Wallaggaati. Bakki inni irraa dhufe immoo Harargeedha. Harargee Lixaa jechuudha. Walumaa galatti yaadni hin qabu yaada gaariidha. Erga na dhufe irraa kaasee wanti hin baree, wanti hin leenji'ee, wanti hin fooyyeessee waan babbareedaadha jechuudha. Kanaafu egaa ani namni of beeku tarii of irraanfachuu danda'a. Of yaadachuun immoo bu'aa isaati. Kanaafu hamman of dagadhe of yaadadheera. Isa kanaaf immoo wantoota gara fuulduraatti wantoota yaada ta'anii na keessa jiran bor qaama godhe akkan lafatti irratti hojjechuu qabu leenjiin kun na akeekeera. Akkuma kana wantoota keessa koo dhokatee jiru, wantoota gabbaasuudhaaf na rakkisan, wantoota hojiirra oolchuudhaaf na rakkisan hundumaa kallattiin ittiin gabbaasu, akkaataan ittiin gabbaasu, tooftaan ittiin gabbaasu, eenyuun akkan hiriyaa godhachuu qabu, maal akkan hojjechuu qabu, waan hundumaayyuu seetaappii naa tolcheera leenjiin kun jedhee namana. Maqaan koo Raajii Agumaan jedhama. Duraan dursa inni carraa kana nuuf kenne akka wasitti walitti qabamnee barumsa kana barannu godhe Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Asuma Duwwaa Torba magaalaa Dambidollooti. Anas Saamsoon Qabbanaa teessuma magaalaa Dambidolloo safaruma qolatee Duwwaa Lama. Nama jiraanne Tasfaayin jedhama. Asuma Duwwaa Lamadha. Lafti hin jiraadhu. Garuu inni carraa kana nuuf kenne gooftaan haa kabajamu jedha. Leenjii kanarratti hirmaachuu keessaniif maaltu isinitti dhagahame? Leenjii kanarratti hirmaachuu keenyaaf koo TV Mo'a bakka baay'ee waan ariifidha baay'ee nutti toleera. TV Mo'a jechuun bakka kan uummata Oromooti. TV Mo'a jechuun bakka kan baay'ee leenjii kanarratti dargaggoota sichittis kan baay'ee kakaasu yookiis immoo bakka dargaggooti baay'een waan kana ilaalanii bakka sichitti wanta gaarii tokko akka inni leenjisu wanta gaarii tokko akka inni barsiisaa jiru baay'ee argineerra. Wanti kun immoo nuyi baay'ee nu fayyadeera jechuun wanta kanarraa an akka kutti baay'ee eebbifameen jira. Itti aansuun immoo bakka TV Mo'a baay'ee durumaayyuu baay'een jaalladha. TV kanarratti koo baay'ee kanaan dura chaanaalee hundumarraa TV Mo'a ni ilaalu jaalladha. Maaliif barsiisii sanarratti yookiis immoo faarsan sanarratti yeroo hundumaa gadi lalakkifamu wanta baay'ee natti toludha. Wantiif TV Mo'a jechuun ammayyuu taanaan an dargaggoomaa yooti. Ammas itti dabalee TV Mo'aadhaaf amma danda'u sichittis isaaf nan dhaabbadha. Kana jechuun barbaada. Leenjii kanarratti anis gammachuu guddaa natti dhagahame akkuma inni jedhe an akka kootee barumsa guddaa irraa baradhe waamee qarraa hin deebi'ani. TV Mo'aa yoo ta'e immoo baay'een deeggaraa baay'een jaalladha kabajasi. Isa biratti immoo bakka barumsa guddaa naa ta'e borii egeree kootii fi waan baay'ee karooran sammuu keessaa hin qabne akkan karoorfadhu na godhee jira. Baay'een galateeffadha TV Mo'aa. TV Mo'aa kanaan duras isa nuyi fagootti ilaalaa turre amma qaamaa wal agarree kan yaasu nuuf godhe kanaan dura sooshaal miidiyaadhaanis baay'een hordofa. Amma kan ogolu qaamaa wal agarree TV Mo'aa barumsa akkasii nuuf kennu isaati baay'ee isaan galateeffanna. TV Mo'aa humna afaanii naa sobna duwwaatu hin taane humna keenyaanis beekumsa keenyaanis birrii tokko kaane amma dhibbaatti birrii meeqa amman TV Mo'aa bukkee dhaabbachuu qabna. TV Mo'aa jechuun ana jechuudha. Mo'aa jechuun ana jechuudha waan ta'eef. Ciminaan TV Mo'aa irratti hojjennaa jira. Maqaan koo Faarfataa Eebbisaa Tafariin jedhama. Magaalaa Dambidollooti. Hojiidhaan garuu Wallisoo hin jira. Wallisoo irraa dhufteetti kan hirmaatu. Eeyyee, Wallisoo irraati. Leenjii kanarratti hirmaachuu keef maaltu sitti dhaga'ame? Leenjii kanarraa waan gurguddaa hedduu baradheetiin jira. Akkamittiin jireenya koo egeree akkamittiin akkan ol guddisu barumsa baay'ee beezii naa ta'edha. Kanaaf barnoota kanatti baay'ee gammadeera. Dargaggootaaf hagam bu'aa buusa jettee yaadda leenjiin dargaggootaaf kenname kun? Dargaggootaaf baay'ee bu'aa qaba jedhee yaada. Keessumaa dhaloota ol adeemaa jiran kanaaf dhaloonni borii isaanii
akka guddataniif egere kan itti agarsiisu daandii kan itti agarsiisu dha wanteef barnooti kun bu'aa dargaggootaaf baay'ee buusa jedhee yaada. Maqaan koo Biisaa Abrahaam jedhama. Hayyee leenjii dargaggoomoo irratti hirmaachuu keef maaltu sitti dhaga'ame? Gammachuu guddaa maaliif irraa bariira waan hin ta'eef. Akkamittiin akkan of jijjiiruu danda'u waan garaagaraa nu barsiisaniiru gammadeeras. Kanaaf dargaggoonni leenjii kana haala kamiin hojiirra oolfachuu qabu jettee dhaamsa dhaamtaa? Itti hojjetanii dhaga'uu duwwaa miti. Hojiidhaan hin jedhee yaada. Ishaatis galatoome. Boondii mul'ataan jedhamaas ma. Magaalaa Jalbaloo? Leenjii guyyaa kaleessaarraa eegaluun dargaggootaaf kennamu kanarratti haala kanaan argamtee hirmaachuu keefi maaltu sitti dhaga'u? Dhugaa dubbachuu fi gammachuu guddaa natti dhaga'ama. Sababiin isaa yeroo baay'ee yeroo dargaggoomaa Finfinnee fa'aa iddoo biraatti barsiifamu fa'aa yeroo TV irraa ilaallu baay'een jaalladha. Akkasitiin immoo gaafa bifa kanaan gara magaalaa kanaatti dhufu baay'een gammade. Maalirraa buufattee kana na barsiiseera wanti ati jettuunirraa leenjii kanarraa kana baratteera waan jettuunirra? Dhugaa dubbachuu fi leenjichi namoota baay'eedhaaf bu'aa qaba jedhee yaada aana dabalate. Sababiin isaa dargaggoota baay'eedhaaf barumsa ta'a. Sababiin isaa dargaggoonni baratanii booddee haala qabxiitiin haala adda addaatiin booddeetti deebi'an illee jiru. Deebi'anii namoonni adda addaa gaasuusiitti bifa adda addaatiin daandiirra kaa'atanii jiran illee barumsi kun bu'aa qabaaf jedhee yaada. Sababiin isaa namni kamiyyuu akka abdiin kutanii barsiisa waan ta'eef. Barsiisaa Abrahaam Wakkinaan jedhama. Godina Wallaggirataa Aanaa Omaaraa Nuuf. Leenjii dargaggoomaa irratti osoo hirmaattee baatee jirtu egaa kan wal argine. Leenjii kana irratti hirmaachuu keetiif maaltu sitti dhaga'ame? Tole, duraan dursa galatoomaarsiin jechuu jaalladha. Leenjii kana irraa waa hedduun bare. Wanti hin bare kunis immoo waa hedduudha. Fakkeenyaaf akkamiin hojii uummachuu akka dandeenyu, akkamiin hojjechuu akka dandeenyu, karooraan jiraachuu akka qabnu, akkasuma illee waaqeffannaaf hojii akka wal faana deemuu danda'u jechuudha. Olis jedhama leenjiin kun. Sababni isaa leenjii fooniif leenjii afuuraa jechuudha. Kanaaf leenjii kana irraa waa hedduun bare. Kanaafuu yoo isin galateeffachuu hin jaalladha jecha. Dargaggootaaf leenjiin kun haala kanaan kennamuunsaa hagam bu'aa buusaaf jettee yaadda? Tole, galatoomisiin jecha. Dargaggootaaf leenjiin kun bu'aa guddaa buusa jedheen amana. Sababni isaa leenjiin gaafa kennamu jechaadha. Leenjii baay'ee gareera. Iddoo baay'eetti gareera. Garuu leenjiin gamtokkeedha jechaadha. Yookiis kan hafuuraa ta'a. Yookiis immoo kan fuulduratti xiyyeeffata ta'a. Garuu leenjiin kun kan hafuuraas kan foonis iddoo namatti of keessatti qabatee. Gama lamaanii jechaadha. Fooniin illee of ijaaree namni qabeenyaan dinagdeedhaan akkasuma afuuraan illee of ijaaree akka namni jiraatuuf leenjiin kun bu'aa guddaa fida jedhee nan amana jechaadha. Kanaaf carraa kan argatanii kan magaalaa kanatti leenji'anii carraa guddaa akka isaan qabanittan amanaa jechuudha. Mataa barruu maqaa kee eessarraa dhufte? Tole, maqaan koo Araarsaa Gammachaa jedhama. Jiraataa magaalaa Dambiidolloo ganda duwwaa 4. Leenjii kanarratti hirmaachuu keetiif maaltu sitti dhaga'ame? Baay'ee dhugaa gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Leenjii kanarratti barumsa gurguddaan argadeen. Maalaaf buuseera jettee leenjiin kenname kun jireenya keerratti waan idee qabee ni qabaa maal siif hin ta'e? Leenjii kanarratti dhugaa barumsi hin argadde. Duraan amma kana akkaataan hojiitti uummachuu bakka wanti chaalenjii namatti ta'an garaagaraa baay'ee jiru. Garuu sana keessatti keessa darban akka itti hojii uummachuu danda'an har'a kun. Arras kaleessa dhufe. Maqaan koo Yohaannis jedhama. Kan jiraatu magaalaa Dambiidollooti. Tole, leenjii guyyaa har'aa kana haala kanaan hirmaachuu keef maaltu sitti dhaga'ama? Leenjii kun baay'ee dan tola. Leenjii mo'aan kun baay'ee anaaf baay'ee gammachuu guddaa itti dhaga'amaa jira. Leenjii kanarra kan baradhe jireenya jijjiiramsa qabu. Jireenya korratti jireenya jijjiiramsa qabu waa'ee guddaa irraa baradhe jechuudha. Maqaan koo Addunyaa Dastaa jedhama. Kan irraa dhufe immoo magaalaa Dambiidolloo ganda duwwaa 7. Leenjii guyyaa har'aa kenname kana kaleessa irraa eegaluun kennamaa jiru kana irratti hirmaachuu keetiif maaltu sitti dhaga'ama? Leenjii kana irratti kanaan dura abdiidhaan gammachuudhaan eeggachaa turre. Karaa foddaatiifis immoo Dr. Gammachiisiin baay'ee jaallannas baay'ee hordofnas. Leenjii kana immoo akka carraa tokkootti eeggachaa turre. Carraa kan argannee leenji'uuf immoo baay'ee nu gammachiise dhugaa. Bu'aan irraa buufadhe tokko akka bu'aatti wanti ilaalu namni qarshii argachuutti hin gammadu abdii argachuutti gammada. Abdii guddaan irraa argadhe deebi'ees immoo fiyuucharii gara fuulduraa waan hin ta'uuf jedhu abdiin kutatiin akkan hojjedhu akkan itti yaadus akkan karoora baafadhus 2017 akkan barreeffadhe itti yaadus. Maqaan keenyu jedhamtaa eessarraa dhufte?
Makan kau beli sedan ini jadi apa? Kau ini jual dosa makala dan bidollo ganda dua sahaja. Lenji dergaku makala dan bidollo tiga nama jero rati arkam teh macu ketiwe mal tu setiap gamisi. Ogaru baca fikam cukup dah tu nanti agama lenji dergaku kan rati irmacu ketiwe bayi buah garek kan raga disakit aku lingkap. Hagam buat aku sadar gagota f invaya darjat tek hagam yada dargagon nismo mal rabar cuka bulenji karena kata kami nismo hajir olfa cuka. Sekarang rata dalam niwa yene dargagota tani ada sadar kamu rikana rajuran nismo garafun rata biya kenya fakabu aku dabusan syakito kolleng kabu sabab isat rikicah jurenya wana sittinu bersisanif wadar sadar kar demne garajurenyat gudan nu sababanu tagar sisanif nu rakki sujer etar ya ada garafun rata biya kenya fikenya mati kenya jijiru fi syakito kolleng kabu nakaji jijiram nu cura jijiram makana mau fer tar gine isim beksu sudan denyu jer etar ya ada gari desimo. Hai lenji kuyar Rakan nama mereka, kalau serakah mungkin nama di kanim ni jero, lenji egal makan yang seperti kan nama ra mal barat, teh mal rabuhat, teh kanam buhat era wanti jatuh mal tu. Kanin ra era buhat de, ya akan ada biar kanab diikut de, duduk batin de, biar kan cemi ojodu nak kasera, akan itu rakah ojodu, akan yon arakah borkawa kami abdiran ojodu nak kasera tu. Alaikum makanan aku mandi jadi abdi kita cuma berbaca so karena bodoh je cura barum sa gudar terkaga derawan ini tevi karena bodoh oji kami le yo no jadi yo gufan nama kau anti mereka dua betina dewi suya dale akan abdi yang kita ni wansan akan berkanggau barum sa kan rangke barum sa zano kan rangke wang gudar berira jitu kau no jadi dua betakan ini dewi nabe karena milik esun dan dah jadi nama karena bodoh wow animo karena bayi mau bayi wang karena rabarade Waktu aku tujuh lah, aniku cuma nak aku malam aku raja kaditi, ama aku malam aku dah turban demo sejara, aku malam aku dah turban tiba kabaiye cuma nak kuda dan cuma nak kuda anu cuma berbada, esok esok tiba kah cuma itu, wanti juru, kanan dulu akar daripiti ya, umur aku dah bersumber baru, ama jadi curam, aku malam aku dah turba kayu kisimo, gugat enggak dah tiki eh, jemaatar akeh, tiba kabaiye mui. Amle kutar kat injera, sana kesitu mau haji kutar tu, haji kutar tu jorenya korite haji cobar bada. Lenjing kunis kanin itu fevi, pakai amamu wah makanan rata jiramu anjero le robaie, jiramu ada engkau dah kenal lalun tu re, sana kesitu pakai anama yutanan, pakai jorenya kau jirum berbada, jorenya korite darbeyu, dan bidolol jirum berbada, dan bidolol darbeyu mau, pakai adunya marah hundu mau jirum berbada, na, karena jadi cobar bada sana kesitu, pakai wanita gari dah, TV mau aku ni mau, pakai karena dora secara le rai lalu, baiye wanita Lalu, sana kita amamu kono gara kod fira gara tempurullo sana kita ti bahaya kemari kamu cukup dah tu netragam wow macam berwar. Tole makan kau bilam manjerama dua syan injerat lenjingun bayar tolera bayi kemarira injerinya kau kerana kita fititis baru saya wanafta bayar harga dia of jujur injerinya kau boritif pakana kami ting kalau lagu rade kanjerat supaya wanah gergarut. Darga gota fi buah gudah busa injerinya sana tif parama kena kita ti kami ting injerat cokak kawan Rati buah gudah usah jadi nama. Dapat TV mara, kopi masa gentar mak Kristin biaya kini kena dapat ni Kristin ni berbadan ni jadi susah ni tu panas cara kena cewek tu pun berbadan. Tahu dari depan nolengji kena ni kan, hal kami hujir roll cuka bu, ramsa kami kerja forum nolengji, nolengji ani bani ni for dati di kanan sedawa tanya ramsi kap. Tahu ko dari kota ramsi kapu, really ayon ni kenya doktor kami cuci ni ani bayin jalan dasi bayin kabajasi, nolengji ni kasih godina gara-gara kesuma alita kanati robai media ni juru. Cara argami kan nanti derga goni kerana allu itu kerana allu isani tu lenji kan itu faya dah mani nanti tolar kakau ti jalan dasi nanti tolas. Lihat ugalatu. Esur fadas nus es. Damsani kabu yojrati ummati derga goni kenya bernota kan arraya akka beratan itu kerana ti isani kanjirtan TV ingkung kan amu akka raba beratan injera udah galatu ma. Galatu mati. Efami. Amsan kau semua jaga gotor motif so kemarin wali jarani gudi nabi ya kenyatif fakar jeratan aku borif nasani jeratan yang berpad. Aiyah itu segala tu masih sorry TV mu abai nasi jalan ni segala tu. Full jerat yo malik dah ya jamal kau dah dapat TV mu ah kena ramal gucuk abah jatte ya dah kaki.
tole gara tomi sinjere malle tv ngut tv ke nyawante tv moicha tv gara gudna tari majiru wante karora gudale kapata nyawanjiranif amma umne ko rende amma be kum su ko rende amma karshier kara kabu nandi gara jeden amana tumra gatti damsa mal qabta tole damsa tumra kan injeru yojrate amma le leenji kun jichal gudna gara gudna tidarbe akatuf akka ormi agut mawri wringa am kanani yarechal sawomnisa leenji kun bua kabisa wante efi darbele ormiya gutuma gonnale ormiya jalajiran gonnale eddu ko bawiman ormiya kana gutuma gafa wal gejiru namni gara of dende to korfochal of dende e garbi yesa tayajilu fonetille afuratille akka namni of dende o filenji gon bua gudam busuf akka gadibu e ormiya gutuma gonnale ormiya jalajiran gutuma ti walgo yada faruda sa akka kabatan injiraju haye galatoma yadeke tole galatoma ebfuma Dam sikap dan nyusra kecaran. Dam sikap merati karena dua orang baru saya kemenyak aku karena dua orang apa tuh tanya. Wagat le saya lama tak kerja di sini. Baru sih kau nak ulat tu mungkin cuma berbar. Ane sih le kau mana jere baru sih kau ni wamba ye offroader bini ada dunia raf le ke ibat ano offroad nu bersih sih rawan teh fi dari ke gota apa ni le deh bini kanu fi obdi itu tani abile ke gota ni fi number bar agal tu. Ane sih dam sikap aku baka sejuti yu baka dalam ni. Amma yu ija jabinan yu kizimu baka humna za onna ifade akka ke hujudu darga gomwa baka itirabalati darga gomwa hundinu baka abdi dana ke hujudu kananja chubarbada kanaf galatoma sunayabisu wan ngara kenyat uftani vis isenja lana singka banya nufjirata sunayabisu Hayye galatoma alfarda Isenish galatoma Thank you Hayye nanto gara ful ratio TV mwa ramanilta damsalik abdiwa jawantis charan sike TV mwa dugari bachif gara ful ratio antin raigo Mahalu makanan ini amas guna bifu makanan garam agak kena teriye ni. Aksan ini nubar sisa ni jera tidak boleh ni mo bifu makanan yang mayu tu ada ni cuti ni tifu fani awak jita ni jera. Hai, kalau tu. Aisyah, kalau tu. Jadi kita dah amsan dah bersu. Aku pasal ni tak kerja jira mana jira ni jira sahaja ni phone sekarang kerja jitan. Jadi kita dah amsan kau dah bersu. Hai, kalau tu. Terima kasih. Terdapat banyak lenji perasan kena halak kami nojirra ulsuka wujud. Am sa kami kapda forum lenji ani ba angkana. Lenji kan ana mifurade bayin sa nojirra ulsuri sudanda. Sabam ni sazi kan malak kani tenek elara dia matu sudanda. Garu kani ofitsa mana baka lenji ungu buana bu sudanda aja. Nenam mirufe lenji kan lenji undi sayu. Buah guda kani bufatu argira. Kesomatiu, ain lupa garamu kapa sangka berum sesani kalai sari farrati buah gudara bufa dana koko teruga. Tole galatoma teruga, wantin jecu berbaru berse. TV mau abaiye senjalan, abaiye senkabanya. Mana silakan ni yeron do mau do fuda nubjerada galatoma sini jecu berba. Tole sins. TV mau, TV abaiye jalan nufi, TV nama tu tolu abaiye kan kabanya rasa babin sah sotje thota cik esa jertanda balate TV garida. Lama tu mau TV kanan ra dandi gudina gana kanan cahala babatate kanan mat dunia kanan ra gajru cahala takkan gudat ushaki to kolleng kamu nusis di amma humna kenyanya sembukya kat abanu garaf arroy orang dalam nede garaf undurate geri kata anufi ushaki to kolleng kamu kutanna daning kanan jadi ten murtefat. Hai, nato galatu. Atil deh ada ke ya ada kofirati na feruke gudah galatu. Thank you. Tawleid marati wantin je cuba baru. TV mua. Mula tha barakah nak kisah kabat ini, ini, wan dega tami ada cisera, wan okat mula cisera, wawal lalami beksi cisera, kanaf iu, wan tukun ada dapat cungka bo, akasiti ni tifufu kaba, kanaf wan tukun ni kalesa kanang kamnu turre, wan kanat abu ni mo, wan tii kam ni nama mida, wan tii kaban ni mo, wan kabo lalunis nama mida, kanaf iu mo, umman yurumu butun, usul lagan walin kodin, ganda walin kodin, amanta walin kodin, orumon Darga guna romo hundum tu tokumai mula takkan aku tumsu kap, mula takkan kisah takahir macu kap, aku sumas aku ofji jiru kapu, kemanu mana namsa kau dapat super bada hundum tu wal tae muati video jiru kapa, jadi tan dubec perbad. Aiyah, hati legal tu mi, esin jalan lah. Aiyah, galat tu.
kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaan guyyaa har'aa kana guyyoota lamaan darbaniif leenjii dargaggoo mo'aa magaalaa Dambidolloo galma kolleejii barsiisota Dambidolloo keessatti kennamaa ture irratti namoota hirmaachaa turan yaada isaanii fudhachuudhaan leenjiin kun maal fakkaata maal irraa buufatan kan jedhu ammoo isin biraan gahaatii turreera isin biraan gahuudhaan ammeeroon lammii isin faana tureera nagaatti.